Hayyee maatii wallaahi gar kanneen taatan har'a immoo artificial intelligence chapter 3 emerging technology ilaallaa jechuudha. Chapter 3 artificial intelligence kan ta'an learning objectives isaanii akkuma yaadaatti kan isinitti himu irra deemaatii xiqqooma ishee kitaaba keessan yookaan mojuula keessan irraa. Defining artificial intelligence kan jedhu irraa kaanee gara fuulduraatti ilaaluutti fufnaan artificial intelligence maal akka ta'ee fi artificial intelligence maaliif akka nu gargaaru artificial intelligence immoo bor maal akka ta'e yookaan immoo maali garaagarummaa artificial intelligence maal istiriinsaa yookaan immoo eessaa akka inni ka'e har'a ni ilaallaa jechuudha. Defining artificial intelligence chapter 3 kana gaa iddoo lamatti qoodnee akka xumurru akka yaadatte yookaan akkasiin qabatan barbaada dhiifama faana. Artificial intelligence jechuun maal jechuudha? Artificial intelligence beekuuf jecha duraan dursee maal beekuu qabna yoo jettanii artificialii jechuun maal jechuudha? Intelligence jechuun maal jechuudha? Kana jechuun maal akka ta'an baruu qabna jechuudha. Das jalqaba irratti wanti nuti ibsinu artificialiin maal akka ta'e intelligencein maal akka ta'e ibsina jechuudha. Artificial jechuun maal jechuu akka ta'ee fi intelligence jechuun maal jechuu akka ta'e ibsina. Akkuma yaadatti kan naa qabataniif jechuudha. Artificial jechuun something man made dha yookaan immoo kan namni uume. Namni kan uume jechuudha. Namni nam tolchee jechuudha. Nam tolchee. Artificial jechuun nam tolchee jechuudha. Uumamumaan hin jiru tokkodha. Not occurring naturally. Uumamumaan hin jiru. Namatu uume namumatu itti fayyadama jechuudha. Engineered to copy. Kan design ta'e yookaan immoo kan hojjetame immoo maal gochuudhaaf copy gochuudhaaf yookaan immoo wanta argate tokko copy akka gochuudhaaf artificial jechuun wanta ta'e tokko irraa wanta tokko copy gochuu jechuudha. Stimulate natural phenomena. Natural phenomena ta'e tokko stimulate gochuudhaaf. Ittuma fuune intelligence jechuun maal jechuudha? Intelligence jechuun inherent thinking power dha. Maal jechuudha? Thinking power. Dandeettii waa yaaduu jechuudha. Dandeettii waa xiinxaluu. Dandeettii waa baruu. Dandeettii waa baruu. Asuma kanaan yoo ilaaltan dandeettii ittiin waanti tokko recognize gochuu, dandeettii ittiin perceive gochuu, understand gochuu. Isin galee afaanota garaagaraa dandeettii ittiin understand goonu, dandeettii nuti itti waa baruu dandeenyu, dandeettii nuti itti waa murteessu, dandeettii ittiin nuti waa fudhannu. Dandeettii nuti systematically questionoota garaagaraa yookaan immoo rakkoolee garaagaraa solve goonu jechuudha. It represents the capacity to dynamically square and apply knowledge. Maal jechuudha? Represent kan inni godhu capacity ittiin nuti dynamically square goonu yookaan immoo knowledge itti apply goonuudhaan. Maal jechuudha? Intelligence jechuudha. Thus maal goonani? Synthesize goonani definition kan artificial intelligence kan walitti finne maal jenna artificial intelligence. Artificial intelligence jechuun maal jechuu akka ta'e walitti finne gaaf ibsinu artificial intelligence means a man-made thinking power. Man-made thinking power dha. Artificial intelligence jechuun man-made thinking power dha. Namni kan uume garuu akka namaatti kan yaadu jechuudha. Akka namaatti waa kan murteessu, akka namaatti kan baruu barbaadu, akka namaatti decision ta'e kan fudhatu. Garuu guutummaan guutuutti akka namaatti yaada jechuun sobaadhaan dogoggora. Kanaafuu true false irratti artificial intelligence man-made thinking power jedhee yoo isinitti hime true jettu garuu isaatiin olitti yoo yaaduu ni danda'a yoo jedhe false jettanii deebistu jechuudha. More technically, artificial intelligence is a specialized branch of computer science that enables computers and machines to stimulate human learning, comprehension, problem solving, decision making, creativity, and operational autonomy. Artificial intelligence jechuun gaafa more technical goone yookaan guddisne akka branch isaatti guddisne yoo ibsinu artificial intelligence jechuun specialized branch of computer science dha. Branch of computer science dha. Kunis enable kan godhu kompiitarootaa fi maashinootadha. Maashinoonni kunii fi kompiitaroonni kun maal godhu? Human learning process godhu. Comprehend godhu. Problem solve godhu. Decision making godhu. Creativity ullee akkuma kana godhu. Operational autonomy illee itti fufsiisan raawwatee jira. Human learning yookaan immoo dandeettii barnoota namaa comprehension yookaan immoo akkaataa haasaa problem solving yookaan immoo question garaagaraa akkaataatti furan rakkoolee garaagaraa decision ta'e make kan godhan yookaan immoo murtoo ta'e kan fudhatanii fi creativity dandeettii waa xiinxalu yookaan dandeettii waa uumuu akkuma kanallee operational autonomy itti fufsiisuu jechuudha.
Ittuma fufne AI computers yookaan immoo artificial intelligence computer systems are capable of performing complex tasks that historically only a biological intact cloud achieves, such as advanced consequential reasoning, autonomous strategy execution, high level pattern recognition. AI computer system kan jennu kun capable yookaan immoo dandeettii guutuu qabaanii complex taskii ta'e raawwachuudhaaf jechuudhaani. Biological intelligence achieve gochuudhaaf maalidhaan capability dha yookaan immoo dandeettii guutuu qabaa jechuudhaani. Inni advanced consequential is reasoning gochuu danda'ani. Strategy execution gochuu danda'ani. High level pattern recognize gochuu danda'ani. Maal jechuun artificial computer system wanta kana hundumaa raawwachuu danda'a jechuudha. Ittumaaf nu gaa'ela lamaatii wallaahi gar subscribe like gochuun na waliin ta'a na gargaara na jajjabeessan siniin jedha obboleessa keessanii. Artificial intelligence system function akkamittiin hojjeta, akkamittiin bu'aa nuuf buusuu danda'a akkuma jennee sana jechuudhaani. Modern AI system functions systematically by ingesting vast arrays of labeled training data, analyzing that data for structural correlation and recurring patterns, and subsequently using these recognized patterns to formulate accurate prediction or choice regarding future states. Modern AI system kun function kan godhu systematically vast array of label training data. First maal godha? Label training data ta'e vast godhaan yookaan ingest godhaan arrayidhaan yookaan immoo xiyoola garaagaraatiin murteeffataa jechuudha. Isaa booda immoo analyze that data for structural correlation. Analyze godha data sana structural correlationidhaaf. Isaa booda immoo warra analyze godhe kana pattern require godhaan pattern ta'e itti kennaa jechuudha. Isaa booda subsequently use these recognized patterns to formulate accurate prediction. Maal godha? Wal duraa duubaan recognize godha patternota kana. Isaa booda accurate prediction ta'e tokkoof yookaan immoo choose regarding future state ta'e tokkoof maal godha? Formulate godhate itti fayyadama jechuudhaani. Maal? Artificial intelligence yookaan modern AI dha jechuudhaani. Unlike traditional software paradigm, engineers do not need to explicitly pre-program a machine with fixed rules for every scenario. Instead, algorithms are written to enable the system to use its own computational intelligence to navigate unencountered data profiles autonomously. Wantoota kana hundumaa al takkichatti raawwachuu kan danda'uu fi al takkichatti kan adda baasuu hin danda'udha. Injiinaroonni hojii garaa garaaf rakkachuu hin qaban. Softweerii ta'e uumuudhaaf jecha rakkachuu hin qaban. Maal godha? Artificial intelligence kanatti ajaja isaanii itti kennuu isaa booda artificial intelligence kun immoo unencountered data profile autonomously lafa kaa'ee jechuudhaani. System component agent and environment እና ኮምፖነንቶታ lamatu jiran. System components kan jennu agentii fi environment dha. System components kan jennu kana AI jechuudha. System components of AI is agents and environments. Thus AI system is structurally composed of agent and its surrounding environment. Environment naannoo isaa jiruu fi agent irraa dhufe artificial intelligence. Artificial intelligence agentii fi environment irraa dhufe jechuudha. Agentii jechuun maal jechuudha? Agent jechuun an autonomous entity that closely observe its environment. Environment isaallee hubatee process information ta'e tokko process godhee make structural decision ta'e tokko fudhatee ammallee jechuudha. Isaa booda specific action ta'e tokko execute godhee isaa booda fulfill godha. Maal designated goal yookaan immoo kaayyoo wal qixxaate yookaan kaayyoo duraan itti yaadame sana fulfill gochuudhaaf kan itti fayyadamudha. Maaltu agentii jechuun? Agentiin kanadha jechuudha. Akkuma yaadaatti gaafa agentii ibsinu agentiin kanadha jechuudha. Akka environmentii ta'e agentiin kun environmentii isaa yookaan immoo akkuma sila isinitti hime environmentii isaaf jecha wantoota inni gochuu danda'udha jechuudha. Wantoota inni gochuu danda'u environmentii isaa process godha, observe godha, information ta'e process godha. Akkuma kana immoo structural decision fudhata, specific action fudhata. Maal gochuudhaaf kaayyoo isaa galmaan geessifachuudhaaf jechuudha. Environment, what is environment? Environment jechuun maal jechuu akka ta'e akkuma yaadatti gaafa ilaallu environment jechuun external is the external framework or context within which the agent operates and it with the agent sensors.
maal jenna external framework dha inni irra context within which the agent operates and which the agent senses and alters framework dha. Frameworkiin kun immoo external dha yookaan immoo context dha. Kunis karaa laan kan argamu jechuudha. Isaa booda naannoo isaa kan jiru jechuudha. Environment jechuun qilleensa naannoo keessanii environment hedduu haalota garaagaraa environment jettanii beektu. Environment jechuun garuu external framework yookaan context dha. Eenyudhaaf agentidhaaf AI dhaaf jechuudha. Operators within agent operators agentiidhaaf operate godha. Isaa booda agentiin kun immoo sense godhee alter godhee isaa booda maal godha environmentii kanarraa observe gochuudhaan maal godha processii isaa process godhee information godhata. Isaa booda immoo structure decision isaa structure godhee raawwata. Specific action irratti fudhata jechuudha. Maaltu agentiin. Kanaaf environmentii fi agentiin maaliif dugdaaf gara akkuma waliin jennee dubbannu saba keessatti agentii fi environmentiin dugdaaf garaadha. Garuu immoo lafee dugdaa waliiti jechuun dhiifama. Lafee dugdaa waliiti wal gargaaru jechuudha. Yookaan immoo akkuma ija tokkoof sammuu tokkooti jechuudha. Environmentii malee agentiin arguu hin danda'u. Agentii malee immoo environmentiin hojjechuu hin danda'u. Environmentiin homaayyuu hin fayyaduu. Sababii kanaaf jecha artificial intelligence'n agentii fi environmentii qaba. Backbone jennee kan ittiin ibsinu jechuudha. Environmentiin maal godha? As kanatti jechuudha. Picture kanarraa akka hubannutti environmentiin kun maal godha? Sensor participate godhaanidha. Sensor participate godhaani. Isaa booda agentii bira geessa. Isin galee akkuma kana environmentiin kun action factory bira geessa. Isaa booda agentii bira geessa ammas deebise. But kan isiniif galu agentiin kun participate kan godhee sensorii irraanii sensor kan godhee gara environment asii deebisa. Akkuma kana jechuudha. Garuu jechuudha. Kanarra asii kan deebi'u hundumtuu asii hin deebi'u. Effectorii irraan kan dhufe hundumtuu asii hin deebi'u. Tasumayyuu garuu agentii irraan kan dhufe hundumtuu yookaan immoo karaa perceptor yookaan karaa sensorii irraan kan dhufe hundumtuu asii hin deebi'u. Maalitti gara environmentiitti. Kana yaadatti naa qabadhaa. Das akkuma isiniin jedhe kana structure isaa yoo isinitti hime environmentiin action yookaan action C yookaan immoo effector irra geessa. Effectoriin agentii bira geessa. Agentiin kun perceptorii bira geessa. Deebisee asuma kan xumuraa yookaan immoo effector raawwannaan ta'e raawwatama jechuudha. Action will be happen. This AI ni uumamaa jechuudha. Artificial intelligence yookaan decision making ni uumamaa jechuudha. Decision making uumamaa jechuudha. Artificial intelligence dhaan. So gaafa itti fufnu agents interact continuously with their environment via two main structural mechanism. Agentiin ta'e tokko yookaan immoo akkuma silii jenne process information warreen jenne kana decision making dhaaf warreen gargaaramanii exaggerate kan godhan jechuudha. Warri agent kan jenne kun maalidha? Continuously maal godha? Environment isaa faana kan ittiin connect godhu yookaan immoo kan ittiin wal quunnamanii waa lamaatiin sensor and effector dhaan akkuma sila isinitti agarsiise. Sensoriin inputidha yookaan through which agent perceives and acquires data. Sensorii jechuun environment isaarraa kan ittiin fudhatu perceive godhee isaa booda acquire data sana acquire kan ittiin godhu jechuudha. Them from environment eessarraa environment irraa jechuudha. Actuators yookaan effectors kan jennu operational tools dha through which an agent carries out physical or digital choices back into the environment jechuudha. Environment isaatti kan inni geessuu danda'u jechuudha. Operational tool ta'ee agentiin gara agentii sanaatti kan geessu jechuudha. Gaafa sanitti immoo actual effector operational tools dha through which an agent carries out physical or digital choices or actions back into the environment sana back kan godhu jechuudha. Maal jechuudha? Effector jechuudha. Effector jechuun agentii irraa dhufee gara alaatti kan bahu jechuudha. Physical yookaan digital choice dha. Action kan ittiin fudhannudha. Yookaan action fudhannee gara alaatti kan baasnudha. Eessarraa agentiidha. Agentiin kun gara environmentiitti deebisaa jechuudha. Sensorii jechuun immoo inputidha. Agentiin kun input godhee perceive godhee isaa booda data perceived godhaan eessarraa environmentirra. Innaa das akkuma sila isinitti himaa ture akkuma sila isinitti himaa ture jechuudha. As kanatti diaagiraamii kanarratti kun asiin asii dhufa.
kunillee asiin asii fiduu ni danda'a. Gen asuma kanaanis deemuu ni danda'a inni irra isaa booda action effectoriin kun asiin asii ni deebisa akkuma kanallee ni deebisa jechuudha. Garuu tasa deebisee asiin asii fidee as kanarratti raawwata malee as kanarratti xumura jechuun sobaadha jechuudha. Artificial intelligence'n akka kanaatti ni dhufa jennee akkuma kanaatti sin ibsina. Classification of AI agents. AI agentiin bakka meeqatti qoodama? Based on their architecture complexity egaa bakka akka kanatti qoodama akka hin daganne. Artificial intelligence structural complexity dha, degree of perceptive intelligence dha, functional capability dha. Agents are systematically considered categorized into 4 primary typologies. And kanada dhaabachuun structural complexity, degree of perceived intelligence, functional capability irra dhaabachuun agentiin bakka 5tti qoodama yookaan immoo 5 primary typologies tti qoodama jechuudhaan itti fufna. Agent egaa qosaayizishin sin xiqqeessa. Agent jechuun core operational mechanism dha. Agent jechuun simple reflex agentii warreen jedhaman model based agentii the first one kun tokkoffaadha. Akka hin daganne tokkoffaadha namaa jechuudha. Akka hin daganne kun tokkoffaadha. This is the first one. This is the second one. This is the third one. Fourth one. Fifth one. Akka hin daganne tokko lama sadii afur shan kan akka hin daganne. Simple reflex agent irraa kaasa. Select actions completely based on current percepts. Ignore the entire history of past percepts. Functions via strict condition action rules. Simple reflex agent kan jennu isuma jiru irratti isuma sana raawwata jechuudha. Bakka amma qaba garuu booddee hin qabu. Short memory qaba. Select action completely based on current percept. Current perception sana irraa fudhatee yookaan current perception irra dhaabatee hojjeta yookaan immoo past perception irra hin dhaabatu jechuudhaan. Sababii kanaaf jecha functions via strict condition action rule jennee ibsina. Yoo maal jedhe simple reflex agent jechuun maal jechuudha yoo sin gaafate functions via strict condition action rule jettanii deebistu. Ara akka hin daganne jechuudha. Model based agent kan jennu yookaan immoo kalamaffaa jechuudha. Kalamaffaa kan model based agent jechuun model isaa irra dhaabatee isaa booda agentiin kun hojjeta. Akkaataa uumama isaa irra dhaabatee maintains an internal state to keep track or of aspects of its the environment that cannot be viewed completely at the current moment. Handle partial observability. Partial observability handle gochuutiin beekama. Model based agent kan jennu maintains an internal state. Internal state tokko maintain godhani. Keep track of aspects of environment. Track of aspects of environment sana keep godha. Isaa booda cannot be viewed completely at current moment. Current moment sana yoo gahee malee view hin ta'u. Sini gale environmentiin sun modeliidhaan kan qophaa'edha. Akkuma modelii isaatti immoo raawwata jechuudhaan. Sanalatti homa tokko raawwatu. Handles partial observability. Partial observability dha kan inni godhu bakka akkuma model isaatti godha. Goals based agent. Goal based agent jechuun kaayyoo isaarratti kan hundaa'e jechuudhaan. Kaayyoo isaarratti qofa kan ilaaluudha. Combine internal state model data with explicit goal. Internal model data. Maal gochuudhaaf explicit goal. Inni sadaffamu goal based kan jenne kun internal state model dha. Explicit goal kan qabu criteria to select actions that directly lead to achieving the desired outcomes. Outcome ite desire kan godhe fiduu da barbaadu sana yookaan immoo kan geessu barbaadu sana maal godha criteria ta'ee yookaan immoo kaayyoo isaa dhaabatee isa criteria sana select godha yookaan immoo filannoo ta'e select godhe isaa booda achieving the desired outcome. Outcome sana desire godhe yookaan immoo alatti baasu barbaada. Bakka kana goal based agent. Itti fufee gaafa sin ibsu utility based agent. Utility uses a function to measure exactly how desirable a particular state is, allowing the machine to trade off conflict goals and choose the optimal action path. Maayida goodi isa qofa ta'uu geessisin. Kaayyoon isaa qofa irratti lolatoon kaasin. Maayida optimal action yookaan immoo kaayyoo isa barbaachisaa ta'e tokko akka inni bira ga'u taasisan utility based agent jechuun yookaan immoo function based agent dha yookaan karaa biraa function based agent dha. Utility gaafa jennu wanta isa fayyadu qofa irratti kan xiyyeeffatu. Particular state is allowing the machine to trade
of completing goals and choose optimal action pass jenni ibsineerra kanas akka qabanne learning agent divided into learning elements and execution components bakka kanatti qoodama learning element fi execution components kan jedhamutti qoodama jechuudha ifama execution component itti qoodama allowing the agent to continuously learn from past mind and agentiin kuni maal godha dudduubarraa yookaan immoo paasii isaarraa akka inni baratu taasisa paasii isaarraa gara kamitti haa ta'u paasii isaarraa continuously learn from past experience dudduubaan qaburraa akka inni baratu taasisan and improve operational accuracy automatically operational accuracy isaanii akka inni improve godha automatically taasisa jechuudha. That's learning agent jechuun agentii keenya yeroo hundumaa akka inni irra deddeebi'u barsiisudha. Innaa iddoo lamatti qoodama learning element fi execution component jedhamu qoodama jechuudha. Kan akkanaan daganne egaa maatii wal laayigar community har'aaf asuma kanatti dhaabna isa miilan ammoo itti fufnee viidiyoo kan hojjenna ammasitti laayik gochuun sabskiraayib gochuun fi wanta barbaadan akkaataa isin ibsamu qabu kan barbaadan wantoota isin ibsu akka isin ibsamu barbaadan koomentii jaalanuu kaa'u hin dagatina baay'ee isin jaalana isin kabajna sabskiraayib nu gochuun dagatina nagaan na tura.